Ibsee ejjennoo miseensota konyaa ABO biyya Masrii bitootessa 14 bara 2020 takka baheedha. Kora sabaa waajjira ABO guddicha Gullalleetti ABO Hiltaniin gaggeeffame naamusa ABO kan cabsee fi alseerawaa waan ta'eef konyaan ABO Kaayiroo Ijipti gadi jabeessineeti balaaleffannam. ABO'n dhaaba gidiraa fi siqiqii gabrummaa jaarraa tokko ummata Oromoo irra ga'een kan dhalateedha. ABO'n akka gartuu qaama keenyaatti kunuunsinam, akka dhahannaa onnee keenyatti dhaggeeffannam. Kanaaf gantoonni dhaaba keessa sababoota garagaraan dallalanii ba'anii fi ergama diinummaa fudhatanii keessaa of baasan kallattiinis ta'u alkallattiin diinota Oromoo faana dhaabbatanii ABO diiguuf halkanii guyyaa hojjetan ni morminam. ABO'n Hiltan dhaaba isaanii dhiisanii erga ba'an booda shira isaan ABO irratti yeroo garagaraa raawwachaa turan kan ummata Oromoo biratti dhokatu miti. ABO'n akka waajirri isaa Gullallee harkaa fuudhamee poolisii federaalaan eegamu taasisaniitiin hin jiru. ABO'n qaama lamaa fi sanaa ol akka ta'ettis fakkeessuudhaan ABO'n waboo faana hidhata qaba jedhanii miidiyaa biyyattii garagaraa fayyadamuun dhaaba fi hoggana irratti olola sobaa oofaa turaniitiin hin jiru. Miseensotaa fi hoggantoota ABO gulantaa garagaraa irratti hojjetaa turan qaama tikaa mootummaaf basaasuudhaan hiisisaa turaniitiin hin jiru. Ammas hojii fokkisaa kana irratti bobba'aniitiin hojjechaa jiru. Qeerroo bilisummaa Oromoo jedhamu hin beeknu jechuun haalanii ifatti dubbachuu irra dabranii tika mootummaa barre aangoo isaa irra dabreef qeerroo dabarsanii laachuun hiisisaa fi ukkaamsisaatiin hin jiru. Filannoo ABO'n dhiibamee keessaa ba'e filannoo sobaa garee abbaa irreef beekamtii laatu kan ummata Oromoo hin fayyadne irratti hirmaachuuf karaa dabaatiin dantaa PP'n barbaadu guutuuf hojjechaati jiru. Kana hunda nuti miseensonni Kaayiroo hordofaa waan turreef seer dhablummaa qofaa miti gantummaa akkasii gadi jabeessineeti balaaleffannam. Murtiin keenya akka itti aanu kana ta'a. ABO'n koree naamusaa fi to'annaatti dhiheessee akka miseensummaa isaanii rarraasuu fi hamma tarkaanfii ABO keessaa ari'utti fudhachuudha qaba. Lammaffaa ABO'n boordii filannoo irratti himannaa banuun akka qaamota seera ABO cabsanii beekamtii hayyu duree Jaal Daawud Ibsaatiin alatti waajjira Gullallee keessatti walga'ii taasisan kan isaan gaafachiisu ta'uu boordiin filannoo Itoophiyaa kana irratti murtii akka kennu ABO'n gaafachuu qaba jenneeti samannam. Erboon shinnigaa irraanfatamee gootonni Oromoo Oromoodhaaf imaanaa kaa'anii darban dagatamee erbuu lafee gootota kitilaa seenan cabsanii diinota inni kaa Oromoo faana dhaabbatanii ABO diiguuf warra saalfii malee tarkaanfataa jiran ABO'n ifatti balaaleffatee ibsa miidiyaa akka laatu ummanni Oromoo bal'aan akka ABO dhaaba isaa tikfatu ifatti himuu qabas jenneeti amannam. Nuti gama keenyaan hojii dhaabni keenya itti jiru fudhannee hojjechuu irratti argamnam. Mootummaa ce'umsa biyyoolessa Oromiyaa ABO'n qopheesse KFO'n deeggare akka hojii irra ooluuf yaada eebbifamaa kana lammiilee Oromiyaa fi ummata Oromoo bira akka deeggarsa guutuu argatuuf gama keenyaan hojjechaatiin jirram. Hamma mootummaan ce'umsa biyyoolessa Oromiyaa hojiirra oolee Oromiyaa hiree mataa ishee ofiin murteeffattutti turree gootonni keenya nuuf saaqan qabannee qabsoo keenya kan itti fufnu ta'a. ABO'n lamas namas miti kaayyoo saba bal'aa agartuu ummata Oromooti hin diigamu hin sharafamu. Akeekni isaa hiree ummata Oromootiin galmani ga'a. Miseensota keenya ABO Kaayiroo Ijipti irraa injifannoon ummata Oromoof bitootessa 14 bara 2020 takka. Injifannoon wareegama ilmaan Oromoon argame gantoota seenaatiin tasuma hin sharafamu. Ibsa ejjennoo miseensota ABO konyaa Viktooriyaa Awustiraaliyaa bitootessa 14 bara 2020 takka bahe akka itti aanu kana gurre simbuuf nam. Nuti miseensonni ABO konyaa Viktooriyaa Awustiraaliyaa bitootessa 14 bara 2020 takka walgahii hatattamaa gaggeeffachuudhaan haala adeemsa siyaasaa ABO fi murna maqaa hoogganaa qabatee dhaaba keessaa fincilee bahuun yeroo ammaa hora sabaa ABO gaggeessina jechaa jiran irratti marii bal'aa gooneetiin jirram. Marii keenya keessattis ABO'n jaarmaya ummata Oromoo kan haqaa fi bilisummaaf waggoota dheeraaf falmaatti jiru falmaa walirraa hin cinne keessattis wareegama ulfaataa baasuudhaan kaayyoo dhaabbatichaa tikfatee yoo naan gahe ta'uu wal hubachiifne. Har'a yeroo qabsoon ABO itti gaggeeffamu kun ummata isaan hammatamee handhuura biyyattii keessa jiru miti. Kaleessa yeroo hoggantoonni isa biyyoota ollaa keessaa qabsoo biyya keessaa gaggeessaa turan
shiroota keessaa fi alaatiif dhaabichi kan hin jimbilfanne ta'us wal yaadachiifne. Kunis kan ta'e kaayyoo ABO'f amanamaa ta'uun haleellaa keessaa fi alaan aggaamamte mara fashaleessuun akka danda'ame seenaan ABO'dhaan ragaadha bahu. Dhaabni keenyas rakkoolee isa mudachaa turan mara heeraa fi seera qabuun furachaa fi irra aanas har'a gaheetiin jira. Ammas akkuma kaleessaa shirri keessaa fi alaan dhaaba keenya waliin akka jiru ifatti mul'ataati jira. Bu'aa qabsoo dhaabni keenya galmeessaa as ga'e kana dabarsanii diinaaf kennuuf boodatti deebisuuf murnoonni maqaa hoggana dhaabaa jedhuun diinatti hirkatanii jeequmsa babal'isaa turan waajjira ABO muummee Finfinneetti argamu humna tikaa fi poolisaan cabsanii seenuudhaan darbees isaanumaan eegamam kora sabaa ABO gaggeeffanna jedhanii as ba'an. Kun hedduu saalfachiisaa fi qaanessaa ta'uudha hubannam. Gartuun kun PPT yookaan biltsiginnaa dhaaba ofiin jedhutti maxxananii qaama tika mootummaa fi poolisiidhaan tikfamaa jaarmaa qaroo ija uummata Oromoo ta'e ABO diiguuf dantaa uummata Oromoo diinaaf dabarsanii kennutti jiru. ABO dadhabsiisuu fi diiguufis dirqama jaarmaa PP yookaan paartii biltsiginnaa ofiin jettu irraa fudhatanii injifannoo Oromoo dhiigaa fi lafee gootota itti wareege gonfate harcaasuudhaaf shira hojjetamaa jiru ta'us akka gaariitti hubatamuudha qaba. Kun ammoo bifa fedheen fudhatama hin qabu. Marii keenya keessattis murni diigaa kun hokkora hoggana keessatti uumuu sirna dhablummaa dhaaba keessatti babal'isuu adeemsa qabsoo Oromoo gufachiisuu fi shira tokkummaa Oromoo laaffisu gaggeessaa jiraachuu waan hubanneef dura dhaabbachuuf murteeffanne. Hubannoo kana irratti hundaa'uun miseensonni ABO konyaa Viktooriyaa Awustiraaliyaa hojiilee murna diigaa fi farreen qabsoo Oromoo ta'an uummataaf saaxiluun murteessaa ta'uu walii galuun ibsa ejjennoo armaan gadii kanas baafneeti jirra. Tokkoffam ABO'n kora sabaa gaggeeffachuuf waggaa dabre gumii sabaan murteessee koree itti hundeessee hojjechaa akka jiru beekamaadha. Haa ta'u malee murni seeraa fi sirna dhaabaa cabsee kora sabaa maqaa dhaabaatiin gaggeessuuf yaale seera dhaabaa kan cabsee fi sirna dhablummaa kan afeeru ta'uu hubanneeti jirra. Sababa kanaan teessoon murna fincili kanaan godhame kamiyyuu fudhatama hin qabu. Duras ni dhaabbannam. Lammaffam boordiin filannoo biyyaalessaa afaan faajjii murni diigaaf adeemu uume hiikuuf korri waloo akka gaggeeffamu murtii kenneeti ture. Haa ta'u malee ejjennoon isaan amma fudhatan kun murticha kan faallessuudha. Itti dabalees boordiin filannoo biyyaalessaa murtii ofii dabarse faallessee kora isaan seeraa ala waammatan irratti argamuun seerri kabajamaa akka hin jirre kan mirkaneessedha jennam. Mootummichis murna seeraan ala deemaa jiru jajjabeessaa jiraachuu argineetiin hin jirra. Akkasuu ta'ee mootummaa olaantummaa paartii tokkoo leellisu kana irra waan eegamu waan hin jirreef injifannoon kaleessa gonfanne eeggachaa Oromoon mirga isaa eeggachuu fi qabsoo isaa bifa isaa maluun akka itti fufu waamicha goonam. Dirqama dachaa kanas fudhannee ciminaan irratti hojjannam. Sadaffam adeemsa murna maqaa hoggana dhaabaa faallaa qabsoo bilisummaa Oromoo deemu kana saaxiluun ABO'n yeroo adda addaa qaamota dhimmi ilaallatuuf ibsa kennaatii fi beeksisaa turus deebii ga'aa hin arganne. Tattaaffii dhaabni keenya gochaa ture dinqisiifachaa mootummichi qabsoo karaa nagaa irratti walii galame cabsuu isaa hawaasni keenyaa fi qaamni idil addunyaa akka hubatuu fi deeggarsa qabsoo bilisummaa akka finiinsu gaafachaa nuti miseensonni ABO konyaa Viktooriyaa dirqama keenya bahuuf kutannoon ni qabsoofnam. Afraffam ABO'n seera ittiin kora sabaa gaggeeffatu ni qabam. Korri sabaa hayyu duree ABO miseensonni gumii sabaa wayyabnii fi miseensonni hin beeknes fudhatama hin qabu. Korri sabaa murni kun gaggeeffadde jiru kun ammoo hojii diigaa adeemsa farreen qabsoo Oromoo fi dabaloota paartii biltsiginnaa yookaan PPT raawwate waan ta'eef ni balaaleffannam. Duras ni dhaabbannam. Shanaffam dirree siyaasaa dhiphisanii ABO'n fedhii qabsoo karaa nagaa akka hin feenetti olola dabballoonni biltsiginnaa gaggeessan tumsuun ABO irratti shira murni fincile kun dalagu marti hojii dabaa waan ta'eef korri isaan gaggeeffatan fedhii miseensotaa deeggartootaa fi hawaasa Oromoo kan hin hammannee fi fedhii diinota qabsoo Oromoo bakkaan ga'uuf hojii diinummaa dalagamaa jiru waan ta'eef karaa maraan dura dhaabbannam. Jahaffam murni kun hokkara dhaaba keessatti uumame fakkeessanii olola oofum. Haa ta'u malee murni kun namoota qubaan lakkaawaman maxxantummaa biltsiginnaa fi mootummaa qabatanii fiixa ba'iinsa qabsoo Oromootiif gufuu ta'uuf warra deeman ta'uu uummanni keenyaa fi lammiileen Oromiyaa hubatee furmaanni kanaa qaama mirga isaaf falmu
mootummaa ofii dhaabbachuu ta'uu hubatee deeggartoonnii fi firoottan qabsoo bilisummaa Oromoo hanga Oromiyaan bilisummaa ishee gonfattutti ABO'n duukaa akka waliin dhaabbatan jennam. Waamicha keenyas kabajaa fi ulfina waliin dhiyeessinam. Miseensota ABO konyaa Viktooriyaa Austraaliyaa Meelboorn irraa bitootessa 14 bara 2021tti baheedham. Ibsa ejjennoo miseensota konyaa ABO Swiidin bitootessa 14 bara 2021tti kennameedha. Korri sabaa shira diinaa fi gantootaan gaggeeffamaa jiru beekamtii seeraa tokkollee akka hin qabne hubachiisuun jalqabam. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n dhaaba roorroo cunqursaa fi gidirsaa saba Oromoo keessaa dhalateedha. Oromoo fi Oromiyaan ulfa jaarraa tokkoon booda ilma ishee qaqqaaliidhaan dhaaba ciniinsuu ulfaataadhaan dahatteedha. Kanaaf sabni Oromoo akka dhala dhabaa fi qaroo ija isaatti ABO jaalatas ilaalasi. ABO'n guyyaa hundeeffamee rasaasni jalqabaa Jaal Elemoo Qilxuun gaarreen Carcar keessatti nyaapa Oromoo irratti dhukaafamtee jalqabee hanga guyyaa har'aatti diinni keenya inni kaa alaan dhabamsiisuuf yoo shiru, galtoonni fi gantoonni immoo keessaan akka shiraa fi hammeenya diina sana dandamatee galma aggaammate hin geenye dhagaan isaan gara hin galchin hin jiru. Haa ta'u malee ayyaannii fi ekeraan jaallan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti erboo tiksuuf wareegamanii fi jaallan cichoon kaayyoo waliin waan jiran wardiyaa dhaabbatanii waan tiksaniif kallacha keenya ABO akka yaadan dhabamsiisuudhaaf takkaa itti hin milkoofne ammas hin milkaa'an. Faallaa kaayyoo diinaa kanatti ABO'n dhaloota sabboonummaa fi Oromummaa ittiin habaqaalee hudhaama erbuu fi kaayyoo qabsoon itti dhalatte hudhaamachiisee diina keenya sadarkaan buqqisuun gantoota keessaa irraayis dandamatee akka galii isaa gahu shakkii tokkollee hin qabnu. ABO'n jalqabuma gaafa dhalatu irraa kaasee dhaaba of danda'ee gaafii siyaasaa diinagdee eenyummaa fi walumaa gala biyya abbaa isaa irratti sabni Oromoo ofiin buleem afaan aadaa seenaa fi duudhaa isaan buluun mirga uumamaan argate waan ta'eef isa kana mirkaneessuuf dhaaba ijaarameedha malee dhaaba seenaa maxxantummaa diinaatiin jiraates miti. Har'as xurii sana tasuma hin qabaannedha. Fuuldurattis hanga sabni Oromoo jirutti tasa gonkumaa maxxantuu dhaaba kamiyyuu ta'uu hin danda'u. Kan diinnis ta'ee firri qabsoo keenyaa beeku ABO'n isa dhugaa jaarmee hangafa kallacha qabsoo bilisummaa Oromooti. Dhaabni keenya haala rakkoo hamtuu hidhaa ajjeechaa fi adamsuu paartii biltsiginnaa miseensota hoggantootaa fi qondaalota ABO fi walumaa galatti sabboontota Oromoo keessatti raawwatamaa tureef yeroo adda addaatti boordii filannoo biyyoolessa Itoophiyaa kan gabaasaa turee fi xalayaalee adda addaatiin iyyachaa turuun beekamaadha. Haa ta'u malee deebii quubsaa fi furmaata waaraa kennuu dhabuun boordichaatiin deebiin paartii biltsiginnaa kan humna mootummaa biyyichaa waan hundaan dhuunfate dhaaba keenya ABO filannoo keessaa dhiibee waan baase. Hiree kanaatti fayyadamuun namoonni muraasni dantaa mataayyaa fi gareen booji'aman haala sabni keenya keessatti kufee jiru moggaatti dhiisuudhaan deebuu aangoo fi dantaa adda addaan summaa'anii hora sobaa gaggeessaa jiraachuu yommuu dhageenye miseensonni konyaa ABO Swiidin marii atattamaa gooneen ibsa ejjennoo armaan gadii kana baafneeti jirra. ABO'n dhaaba guddaa heeraa fi seera miseensota akkasuma hoggantoota isaa itti gaggeessuu fi to'atu guutuudha qaba. Miseensonnii fi qondaalonni kamuu heeraa fi seera dhaabaa kanaa ol ta'uu hin danda'an. Baatii adoolessaa bara 2020 irraa eegalee murni xiqqoon sadoo fi dantaa dhuunfaa isaanii jala gugatan kaayyoo bara dheeraadhaaf qabsaa'amaa ture ganuudhaan dhaaba ABO keessaa of baasanii gara PP yookaan paartii biltsiginnaa maxxanuudhaan dhaaba dadhabsiisaa gama biraa immoo ABO of fakkeessanii saba Oromoo qabsoo Oromoo afaan faajessanii burjaajessuuf yaalii guddaa godhaati turan. Gochaan kun gochaa dabaa seenaan dhiifama hin goonee fi ABO fi kaayyoon qabsoo bilisummaa Oromoo irratti dalagamaa jirudha jenneeti fudhannam. Yakka seenaa fi dhaloonni isaan gaafatuu taa'udha jennee amannam. Yeroo yerootti mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti nagaa fi tasgabbiin akka hin jiraanne warri ergama diinaa fudhachuun dantaa fi bu'aalee bubuutuun bitamanii gabrummaa ummata Oromoo irratti dheeressuuf ifaajaa jirtan kun isin hin baasuuti. Daddaffiin gara qalbii keessanitti deebi'uudhaan dhaaba keessan dhiifama gaafattanii deebi'uu qabdu jennam. Qabsoon bilisummaa Oromoo dantaa fi bu'aa nam tokkeetii oliidha.
lubbuu gootota hedduutu irratti wareegame. Qarayyootaa fi qabsaa'ota Oromoo danuutu kaayyoo kanaaf as buuteen isaanii diinaan dhabamsiifame. Warrumti kaleessa nyaapha waliin gochaa suukanneessaa kana raawwatan har'a dhiiga qeerroo qarree fi sabni keenya walumaa galatti qabsoo hadhooftuu godheen aangoo harkatti galfatan galfata sabaa moggaatti dhiisuun waanuma kaleessa qabsaa'ota Oromoo irratti raawwatan yeroo itti jiran kanatti namoonni muraasni sadarkaa hooggantoota ABO turan illee kana moggaatti gatuun diinaaf guggufaa sadoo yeroo mirqaananii yakka guddaa kana dhaabaa fi saba isaanii irratti raawwatan hojii isaanii qalbiin gilgaaluu qabu. Qabsoo kana keessatti saba Oromootu lafa jiruu fi jireenya isaa itti dhabe, ilmaan isaa itti gabbare. Har'as Oromoo fi Oromiyaan osoo irratti dhiigaa jiran gocha farrummaa kanatti hirmaachuun yakka jenneeti amannam. Kanaaf nuti miseensonni ABO konyaa Suwiidin gartuu amma PP'n deeggaramuudhaan dhaaba keenya ABO irraa fottoqee ummata Oromoo afaan faajessuudhaan kora sabaa gochaan jira jedhu kana gadi jabeessineeti balaaleffannam. Itti bahiin kora jedhamu kanaas kan seeraan deeggarame waan hin taaneef amala seer dhablummaa kana bakkayyottuu miseensonnii fi sabni Oromoo akka dura dhaabbatuu fi deeggarsa hin kennineef gadi jabeessineeti dhaammannam. Gareen diinaan booji'amanii yakka qabsoo bilisummaa Oromoo irratti raawwatan kun nu miseensota ABO konyaa Suwiidinii fi akkasuma saba Oromoo kan bakka hin buunedha. Gocha farrummaa fi diinummaati jenneetis amannam. Sabni Oromoo jaarmoleen hawaasaa waldaaleen amantii Oromoo fi miseensonni ABO bakka hundaa ol kaanee harka wal qabannee wal bira dhaabbachuun dhaaba keenya shira diinaa fi gantoota kana irraa akka dandamachiifnuuf waamicha lammummaasiniif dabarsina. Dhuma irrattis filmaata sobaanan gaggeessa jechuun gartuun seer malee maqaa PP yookaan biltsiginnaa moggaafachuun hojii shiftummaa, yakkaa, hattummaa, hiraarsummaa, ajjeechaa fi hidhaan saba keenya gama tokkoon ukkaamsaa komaandi poostii jalatti gidirsaatti dibbee sobaa filannoo jedhu tumaa jirtu kana ummanni keenya lammiin Oromiyaa guutuun bakka dorgomaan dhugaa fi haqaa hin jirretti filmaata kan jedhamu waan hin jirreef filmaata googomsaa fi shira PP kana akka mormitanii fi bifa isiniif mijjate hundaan akka dura dhaabbattan waamicha isiniif goona. Gama biraatiin dhaabileen haqaa Oromoon ABO fi KFO walii galuun gidiraa sabni Oromoo bara dheeraadhaaf keessatti kufee jiruuf furmaata maayyii ni ta'a jedhanii itti amanan karoora mootummaa cehumsa biyyoolessa Oromiyaa ijaaruuf hojjetaa jiran irratti lammiileen Oromiyaa keessaa fi biyya alaan kallattii danda'ame hundaan deeggarsa Oromummaa kan goonuu fi isinis hirmaannaa akka gootan waamicha keenya kan Oromummaa isiniif dhaamna. Tokkummaan humna dhugaa fi haqa qabna ni injifanna. Oromiyaan ni bilisoomti. Bitootessa 14 bara 2021 miseensota konyaa ABO Suwiidin irra ibsa ejjennoo kennameedha.